taa'ee too reeffi duras ga'ee dhugaa mucayyoo falmachuun hin danda'ama. Akkana ilaalaa Kan ilaalaa kanaan nama ala sammuu qabu reeffi ilaalaa. achi taa'anii reeffa firiijii keessa kaa'anii dhugaa Ilaalaa mucayyoo kun. falmanna abbaan kun mimmaasaa mucayyoon kun odoo biyyeen qammasiin agam namatti dhaga'ama dhugaa akkam yaadna nuti. Kanaafuu Nama kana mucayyoon yoon fooloo dhuftee gorsine gaafa nama biyyee qammaste warra bal'aa malee jechuudha. Nama dhufanii kana too yoon fooloo mucayyoon gorsine beektu reeffi haa dhaggeeffadhaa dhuftuu haasaa. warri biyyee wanneen mucayyoon biyyaa qammastuu reeffa wallatanii mucaa dhugaa mucayyoo falmachuun isa booda har'a dhugaa mucayyoo falmanna mucayyoon firiijii keessatti warri imimmaan hin qoorfanne imimmaan hin qaniin boo'an miidiyaa irratti qan maan nun nun dhukkubuu nun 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 dhukkubuu gizee isaan boo'an kana yaa galaan akkamitti yoo nagaa kanaafuu ana 15,000 naa qabi akkaawuntii bilbila yoo barbaaddanis karaa ergitanis WhatsAppis qabaattan nan sinii galchaa galcheetan akkaawuntii sinii ergaanii darrasanyii sinii erga naa Thank you. fayyaa ta'aa Obboleettii koo ani jajjabaadhaa. immoo waan ta'e waadaa waan ta'e waadaa sii gala obboleettii koo dhaggeeffadhu kabajamtu hundi keessan fooloo naa godhaa. Wanna waadaa sii galu haasaa ilmoo namaa haasofti ati dhugaa an keessa na miidhe haasaan kee warra na arrabsurra kan kee keessa na miidhe. Dhugaa mucayyoo barbaanne warri jettanu reenfa galfannee abbaadhaa galchinee sana booddee abbaan mucaa keeti moo mucaa kee miti jennee gaafannee yoo barbaanne mara atiin qimmiidee akka ilmoo namaatti guddifate akkasitti haasa. Qabdi jira Nuti sammuu si keessa garuu dhala mu mucaa mee abbaadhaa adaraa geenyee abbaan laalee kan namaa fudhatu silas abbaan galatoome. Dhaggeeffadhaa Dubbadhu dubbadhu. isinittiin hima warri azala deemanii too kan shii miti kan shiiti kan kan shiif ta'uu baatus abbaan ilaa waan isaa hin wallaalu cal'istanii waan hin arginee fi waan hin hubanne tokkotti hin murteessinaa balaa akkanaa waaqni nu haa baasu baasee nu haa galchu jedhaate hundi keessan warri amantaa qabdan amantaa keessan hin kadhadhaa sin akkam nutti dhaga'ama nuun gizee qaniidhaan finnee miidiyaa irratti boochisnu anul gizee miidiyaa kana hordofu dhugaa hojiidhaafu garuu gizee isaan darbee darbee kun anan anin arguun poostii fa'u jalatti godhee baay'ee tokko natti dhaga'ama. Kanaafuu dhugaa ishii rabbiin haa barbaadu. Dhugaa namaa namni hin barbaadu. Dhugaa ishii dhugaa obboleettii keenya rabbiin haa barbaadu. Isinillee abbaa keenya jabaadhaa. Kuni waan haaraa miti waan isin haa jabeessu isiniin jenna. Fayyaa ta'a hundi keessanuu isinin jaaladha nagaatti. Galatoome obboleettii koo akkaawuntii fudhattee taate. Akkaawuntii Akkaawuntii fudhattee ani Uwwee salaamu alaikum maxxansa warahmatullahi wabarakatuh. Naggasaa jalatti argeetan Waalaikum maxxansa salaam. isuma Naafsaan ta'uu naafsaan naafsaan jalatti tokko lamaan bitee kaata. baname. Akkaawuntii fudhattee ta'a obboleettii. Ani naggasaa jalaa argeetumaan maxxanse isuma ta'uu hundiduu isuma irrattan galchan nama lama. Bakka eeyyee isuma naa qabii maqaa si maqaan keenyuun artistii tufaa nuu galmeessi 250,000 keenyaan nuu dhaabi jedhamti nu baqachan. Bakka Maqaan inuma maqaan maqaan kiyya Alamituu Lammeessaan jedhama. Alamituu Lammeessaa 15,000 jedhi naa qabii obboleettii koo Alamituu fooloo sii deebiseen jira gaafa reeffi sii galee abbaa asirran sii fida. Dhuftee gaafa tala waadaan sii galee nama 1,000 irratti. Abbaa keenya Ulfaadha galatoomaa. warra sii Mubee galche adaraa keessaayi ilmoo kee si caalan beeku jedhi dhageesse ilmoo kee si caalan beeku ilmoon kee yoo fayyaan hin galle reenfisi qaqqabee kan siitii jettee gaafatta yoo abbaan kan koo miti jedhe walumaan amanna yoo immoo lakki kooti jedhe seera ittaan immoo inshuraansii waan jiru waliin iyyi falminee ifaan ifatti waan godhamu qabu goona galatoomi akkas ilmoon namaa haasaan ilmoo namaa akkana reenfa namaan fudhatu abbaan. Mubee adaraa keessan jabaadha haa galuuti rabbii jedhaati hundi Lakki keessan kuma irratti 200 adda dalagaa argannaa namni seera kanas. Kun kan mataa keenyaati kan nama tokkoo miti kun kan mataa keenya hunda hunda biyya hambaa teenyeen kun mataa keenya hunda muudachuu danda'a. Duuni barrii qosoqqoseen dhuftu tasa namatti dhufti waan ta'eef akka mataa keenyaatti ilaalaa hundi keessanuu dhugaan isin hin jedhan hedduu keessi kiyya na miidhame. Galatoom ulfaadha. Nagaatti nagaan oola. Eshi akkaawuntii barreessaa warra argattan dubbadhu obboleessa koo. Jabaadhaa Salaamu gabaadhaa. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta qaali Mubarak nagar. Nan jira alhamdulillah. Hayya Torba ammallee torba jabaadhu sii barreeffadhaa. wajjin jira. Sii wajjin jirra habibi. Warra ammas akkana gastiirra gastii adda addaa banataniiti achi fiiganii fiiganii maqaa keessan odeessan womaa wanta isin godhan hin qaban artistii hundi keessanuu wanta era kan mataa kan keessan kan Mubaarik illee gad deebisee bakka hin taane haasa'aa jiranii inuma jiranii. Sanaafillee wallahi gastii nama meeqaa jala galeetiin sila nama meeqaa walloleetiin nan deeme beekte. Akkamitti mataa jaraa gad deebiftani maaliif akka gootan jedheetan ittiin lolee jennaan qushaa shaate uffata militaraa uffattee asirraa nu wajjin haasoftaa jedhanii na darbatani mana ofiin boontu minaaminii kana jala faa seeneen ture. Kun Bakka maallaqa dhiis ofii maqaa nyaachuu nama waamini jedhamma. Obboleessa koo na jaallattuuf na kabaju yoo taate birriidhaa kunoola namni wayii nama baay'ee na jaallattu, nama baay'ee na kabaju, namoonni na jaallattan na kabajan kottaati hadha kuma birrii haftee naa guutaa jennaan waamicha Mubaarak irraa akkamitti hafne jedhee birrii 1000 naa erge biyya keessa jira. Kunoo isin agarsiisuu hin danda'a kunoola. Ilaali. Warri na jaallattan birrii 1000 qabdan sana naan qusatina jedhaa kunoo. 1000 birrii 200,000 naafi. Ani numaayyuu xiiqiin dammarra natti mi'a. Lakki abbaan kun kana booddee dhufee bo'oo isaan barbaadu. Kunoola. Isinii guddisuu jennaan na didee moditarii koo. Birrii 1000 qabu naa arjoomi. Thank you naa Rakkoo qabu jedhaani. Mube, anillee biyyuma keessan jira, inshallah 1000 siin laataam. Ulfaadhuu galatoomi. Na dhaqqabaa birrii Biyyuma keessa jira. Na dhaqqabaa. Thank you. Birrii Amman 500 na si laata. dhaqqabaa warri biyya keessan. Abbaan kun akka lammata deebi'ee hin boonye. Mee mee ijoolleen immoo birrii 5,000 5,000 10,000 naa kennuu dandeessanu nama meeqa tafaa nama qoy qoya birrii 50,000 arganneerra, 65,000 arganneerra. Miti artistu faa yoon dogoggorre. Eeyyan, eeyyan, eeyyan. 65,000 arganneerra. Uummata keenya birrii 1000 lama galeera waan ta'eef shantamii jaatama. Jaatama 240,000 keessaa birrii 165,000 arganne, birrii 65 65,000 arganne jechuun birrii 185,000tu nu hafaa jechuudha. Akkasii miti? Eeyyan. Birrii 185,000 keessaa meeqa nu gargaarta obboleetti? Birrii 185,000 adaraan sobinaa, birrii 185,000 mataa sii irratti dhaabnan. Birrii 185,000 nu guutaa. Abbaan shiroonaa bitaa siniin hin jenne. Abbaan kootii naa qayyaraa siniin hin jenne. Abbaan ilmoo dhukkufattuu lama mana keessaa qaba na gargaaraa siniin hin jenne. Abbaan shaanxaa siinaa bitaa hin jenne. Nama kuma Reeffa shantama siinaa fidaa mukan qabaa muka jalatti awwaalladhee bakka natti toletti awwaalladhee dhaqee awwaalcha sii ilaalaa jedhe. Kana nu gaafatee abbaan Oromoo tokko nurraan dabu gonkuma. Keessattuu mana kootti na horiidha. Yoo birrii miiliyoona 6 ta'e iyyuu guurree beenna, guursifne beenna. Bas wanganaati dubbadha burtee meeqa? Baay'ee sin jabaadhaati namni guyyaallee mana kiyyatti 50,000 yoo sin jabaatta siniifan kenna jedhe san ittan dawwalee waamaa sin jabaadhaa waan qabdan birrii lama sadis kennaa amma dawwalee tana waamaa guyyaa akkuma artist mana kiyya ture naggeen bira ture yoo sin jabaattan 10,000 kenna garuu shantamattis itti fufuu hin danda'a jette masarati siniifan waama itti jabaadhaa. Birrii 185,000tu nu hafa uummata keenya. Adaraa rabbi harka ol qabadhe. Abbaa kanaan gastiirra fidee boochisuun nan beeka. Namatti dhagahama jaallannee miti. Adaraa siniin jedha. Adaraa. Birrii 185,000tu nu hafa. Birrii 5,000n narraa fudhaame. Obboleetti, obboleesso, ati birrii 5,000 baaftee abbaan kun miidiyaa kanarraa gala taanaan maa garaa nutti jabaatta. Ol naa galchaa takkitti dubbadhu bu'i. Burtee dubbadhu bu'i. Dubbadhaa. Warra lakkoofsa barreeffatu naa galchaa moditaroonni. Ijoollee nu barreessaa torba torba. Takkitti burtee hin jirtanu. Fayyee nagaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtan, nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii. Abbaa keenya Waaqayyo lubbuu ishee haa maaru. Isin immoo obsa isiniif haa kennu. Nutis isin faana jira jirra, akka ilmoo teetitti nu ilaaluu dandeessa. Nutis akka abbaa keenyattis ilaaluu dandeenya. Abshirii, mucayyoon tunis galtee tuni atis ijaan agarta. Ani 10,000 nin kaffala mube. Boolaw! Artiistuma 10,000 sinii kennaa, 175,000tu sin hafee jette takkittiin Oromoo. Takkittii koo rabbi kuma si haa godhu, takkittii ta'uun keen ta'u. Takkittii ta'uun keen ta'u ati. Kuma rabbi si haa godhu Oromoo keessatti. Adaraa gaa guyyaa lama nu jalaan ga'een ishi birriin guunnaan mucaan dhufuudha waan ta'eef nu jabaadhuu, galatoom, ulfaadha. Akkaawuntii fudhatteetta? Akkaawunti ni fudhadha, rakkoo miti, ni fudhadha. Ati? Himaa mana bantee. Galatoom, ulfaadha. Barreessatti miti artistu fa'a kun barreessatti. Waan jedhamaa ture argaa jirtu. Adaraa warri abbaa qabdan. Adaraa warri dhala qabdan. Warri ilmoo qabdan. Garaan nu gubate. Abbaa boochisaa jiru. Reenfa mucaasaa fidanii gastiirra kaa'anii kootii miti jennaan abbaan ol seenee amma adaraa kan kootii dhiisaa jedhe. Kan kootii ishiidhuma ishiidhuma jedhaa jira. Maal jettu kana jiran? Namumti isin keessaa wal dhowwu hin jiru jechuudha. Namumti wal dhorku hin jiru. Karaa nuti hin cufinaa bor tokko duunaa kan biraa bor dandeenye nama kadhanna namni jedhu hin jiru. Isa kana yeroo biraa dubbanna. Amma ijoolleen Oromoo warri kaleessa waliin turre warri na beektanu please birrii 10,000 10,000 irra deebi'aa naa kennaa warri kennitan illee. Nama 25 qofa rakkisuu barbaada. Kana booddee abbaa kana gastii kana nan fidu. Waan hanqate waan qaban gurguranii waan qabnu gurgurree galchinaan malee gastii irra fidee kana booddee abbaa kanaan kana dubbadhaa sana dubbadhaan jedhu. Dhugaa garaa nama nyaata. Diggoo maal jette obboleetti koo? Nama 25 naa galmeessi artistu fa'a. Nama 10,000 10,000 naa kennu 25 qofa naa galmeessi. Akkaawuntii Kalaas kee abbaa tokko keenya maxxansi. eegnee nama nama lusitti hima. Maal jette Diggoo koo? Nagasa akkaawuntii koo fidisti godhi. Akkaawuntii kee tokko maxxansi hin jedhu. Akkaawuntii maxxansi Nagasa. Diggoo birrii 10,000 naa qabi artistu fa'a. Artistu fa'a. Qobaatti galmee qobaatti nama 25 qofa naa galmeessi siin jedhe. Diggoo birrii 10,000 jedhii naa galmeessi. Nagasa akkaawuntii barreessi. Inni gama artistu fa'a. Nagama nagama. Nagasaan nagasaan barreessu. Akkaawuntiin nama Diggoo birrii lamaan kuma jira. kudhan jettee naa galmeessita artistu fa'a. Akkaawuntiin nama lamaan jira. Amma laa artistu fa'a naa barreessi. Jaruma naa jedhi keessaan deemee jajjabeessuu naa wayya malee ani abbaa kana fidee asirratti boochisuu hin barbaadu. Wayyaalaan abbaan barbaade sanaa waraabaa Qabadhu, deemtee al tokko qabadhu. maxxansitee Deebisee gochaa jirra. Kan amantii keenya arrabsaa jiru mana barreessi barreessi. Artist al tokko qabadhu artist artist. Fa'aa artistu fa'a 1,000. nurraa. Qoy artist haa qabatu. Mana madaala keessa jechuun tuffii miti. Beekumsa humna qabaa kan humna qabu. 1,000. Maa sagalee fakkii ta'a. 67. Ifamnaa Kuma godhaani tokko. Nan birrii kuma barreessaa digdama dhiisi. nan galcha. Naan alta sirrii ta'uu qofa. Caaltuudha kennamuun gashee risiitii Dura bira isinii jira adii. Qoy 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 akkaawuntii akkaawuntii barreeffamee qoy qoy obboleettii koo thank you. Taap taap godhi itti agarsiisi diina garaa gubii Hin beekti hin beekti. 10,000 10 hin maxxanfamne. Hin maxxanfamne. Muubee ani qaba. Artistitu fa'a. Akkaawuntii duras gashee waan jiruuf isumarra deebi'ee ammas birrii Thank you kuma digdama obboleettii nan keenya galcha. obbo Bojaa abbaa keenya akkasiniin jette caaltuu shawaa jedhamti. Kanaan dura siin gargaara. Hin jiru. Kalaas ani gadi bu'ee nan maxxansa muubee nan maxxansa akkaawuntii qaba waan ta'eef. Gadi bu'ee maxxansu ishii caaltuu koo atattamaan nu galchi ishii 20,000. Caaltuu Gara ta'uu barbaadu. Mee wala dhageenyu dhiifamaa wajjin. Sagaleen kun nagaamaa sirriitti. Artistu fa'a. Yaa yaa. Nagaama. Hin nagaama. Akkaawuntiin koo kuni nama 100 keessaa nama tokkotu barreessuu danda'a jalatti adabbii qaba. Adabbii irraa hin kaane. Kanaaf guuma deemiitii akkaawunticha barreessiti duddubbee keerra naa keessa tokko. Kunoo ati immoo diggoo siifan kenna meera bilbilli koo ni buchuun. Ilaa diggoo siif nan kenna rakkoon qabu. Ilaa diggitti akkaawunticha maqaa isaan sitti maqoe sumarran jiraayyuu telegiraamii. Eshi maqaa akkaawuntichaatii fi lakkoofsa akkaawuntichaa sitti maal dhaggeeffadhu diggoo akka adda baafattu. Shi maqaan maal jedhaa? Maqaanii ila maqaan akka jedhu akkaawuntii asii erge 1000 67 93 44 74 2 maqaa nama lamaatiin jira. Geesse tokko Birqiisaa Elsa lama Bojaa Taafaa jedha shi si ergeera akkaawuntii keessan si kanan si erge. Ragalchi waraqaa erge. Ati immoo guuma duddubbee kee nuu kaaqi. 10,000 qabdee miti artistu fa'a 30,000 arganneerra. Mee namni bira Qabee qabee. 30,000 nuu qabdee miti 250,000 namoota amannu amannu guuchisiifanneeti guyyaa lama keessa diggoon laaboor hin ergiti waraqaa caaltuun illee akkasuma hin ergiti. Mee mee namni dhala qabdanu namni abbaa qabdanu abbaa kana bakkee irraa galchina reenfa ilmoo isaa galchinaa fi Akkaawuntii dheengadda maxxansitan sirrii miti moo jette feenet. Sirriidha isuma kana nama himee ka'e. Mee as jalatti namni carraa qabu barreessuu fi danda'a waan ta'eef al tokko akkaawuntii nu maxxansaa mee nam tokko kooppii godhaati. 1000 jedha. Hundi keessan iyyuu barreessaa sirriitti. 1000.